dubbachuu danda'u akka ta'e argee yuunivarsiitiin inni keessatti baratu sun bakka humnoonni gurguddaan kun warra ummatoota biraa irratti basaasa itti leenjifatan intarestii isaanii itti guuttatan waan ta'eef isuma afaan kiyyaan waan itti himet ture. Waan bakka gaarii carraa rabbisii kennee barataa jirta. Jarri kun si guddisanii immoo gaaf tokko ekspertii biyya Oromooti jedhanii Oromoo irratti akka sun duulchifne eeggadhu jechaan ture gaafa inni xiqqaa jechaadha. So yeroo dheeraaf wal beeknaa yeroo dheeraaf mari'ataas turre yaada isaa ilaalchi isaa sirriitti beekaa sirriitti hubadhaa. Yaada isaa irrattis baay'ee wal falmine irraa kiyya irrattis wal falmine irraa wal falmaas turre. Akkuma Dr. Alamaayoon jedhe Jawaar fundamentaalii Itoophiyaan haa turtu haa jiraattu kan jedhu kan nama qaba calqabumarraa. So hawaasa keenyaaf garuu ifa amma godhe malee duraan godhaan turre. Maaliif duraan yeroo miidiyaa irratti gaafatamus yaadni Oromoo keessa jiru lamatu jira. Garigariin walabummaa barbaadaa garigariin immoo Itoophiyaa dimokiraatessina jedhaa yaada kam qabda yoo jedhanii gaafatan VOA irratti yeroo adda addaa gaafatamee dhagaheera. Ani humna Oromoo impaawer gochuudha malee kanaaf miti kan jedhu akkasitti ibsaa ture. Kanaaf hawaasni yaadni Jawaar isaa kamtu qulqulluudha kan jedhu hagamma hubataan turre innis ibsaan turre waan ta'eef. Garuu immoo inni yaada isaa warra wal beeku biratti baay'ee ibsaa ture. Keessattuu immoo dargaggeeyyii dirra isaa hunda isaatu even leenjisaa ture. Akka dargaggoon waan Itoophiyaa jedhu kana fudhattu. Ijoolleen International Oromo Youth Association keessa jiran kana ragaa bahuu ni danda'u yoo dhugaa dhugsan malee. Ansirratti beeku. CD gara 36 akka sarkaa qaba. Qabsoo karaa nagaatii fi Itoophiyaa dimokiraatessuun akkamitti bu'aa akka qabu ijoollee ittiin leenjisaa tureera. And it was his core belief. Ittuma amana. Waan inni itti amanu ittiin amanin jechuun hin danda'amu. Garuu itti amanuu isaa beekanii hawaasni immoo inni deeggaramu yaada kana hin deeggaru jedhee kalaallachuu qabu hawaasa. Hanga ammaa wanni Oromoo jalaa baay'ee dhokate keessattuyyuu alaabaa ABO qabachuun namoota waan Oromoo hojjetanii sabboontotuma guutuu walabummaa Oromiyaa barbaadan mirga Oromoo guutuutti deebisuu barbaadan waan uummata keenya keessatti fakkeesseef namoonni baay'een ilaalcha ijoollee nama hedduu Jawaar qofa miti baay'isee. Yaadatta yoo ta'e bara 2016 irraa keessattuu 15 16 17 haga gaafa 18tti OMN irra sagantaa Raabaadorii jedhu kan maqaan isaa kana qabu dabraa ture. Sagantaa san irratti sabboontota Oromoo keessaa warra silaa walabummaa barbaadan jiru keessaa nam tokko achitti dhiyaatu agartanii hin beektan. Very minimum yookaan argitanii jiraattan ta'e. Hundeen wanta sanii maalirra madda? There was a tactical approach. Akkamitti saba Oromoo kanaa waa'ee Itoophiyaa dimokiraasuu fudhachiisuu dandeenya kan jedhu marii ture. Annan beeka. Because I was part of this. Ijoollee kanaa wajjin yeroo baay'ee waan diil godhuuf tactically akkamitti Oromoo waa'ee dimokiraasii kana fudhachiisuun danda'ama kan jedhu it was a media campaign. Hedduun gruppiin isaanii kan amma haga tokko gargar bahee fakkaatee mul'atu kun waan yaaduma wal fakkaatu qabaachaa turan. Tokko ABO'n akka malee naashinaalistii waan ta'eef warra humnata Amaaraa fa'aa wajjin walii tumsuudhaaf nu mijatu. So humna Amaaraatii wajjin walii tumsuun malee immoo dimokiraasii fiduun akka malee ulfaataadha. Kanaaf dhimma ABO kana akka inni baay'een dhaadheffamne sagalee warra akkasii qabu kana injiraami direct ukkaamsu danda'u akka inni miidiyaa appearance hin arganne gochuun taaktika tokko ture. ABO irraa immoo haasa'uu dhabuun taaktika lammaffaa ture jechaadha. Don't talk about it because faallaa isaas yoo haasoftee hawaasni kaayyoo isaa ejjennoo jaarmichaa waan jaallatuuf nutti bu'aa kan jedhu kun akka taaktikaatti baafame. Alaabaa isaa immoo qabannee uummanni waan jaallatuuf alaabaa isaa kanaan uummatatti dhiyaachuu nu dandeessisa kan jedhu taaktika lammaffaadha. Sadaffaan immoo tuyyuu okay warra dimokiraasii Itoophiyaa keessatti qabsaa'an keessaa isa kamtu filannoo nuu ta'a kan jedhutu dhiyaate jechaadha. ABO'n filannoo tokkoffaa ta'uu waan hin dandeenyeef maal haa goonure jaarmoota Oromoo isa jiran keessaa kam haa deeggarru kan biraa haaraa dhaabnamoo kan jedhu kun diskashinii ture. Egaa OFC'n mormituu TPLF ture garuu ammootu yeroo baay'ee hidhamaaraa hooggansi isaa rakkoo keessa jira akka jaarmaatti sirriitti hin gurmoofne diinagdeen qabu bultiinsa keessatti mooxannoon qabu. Kanaaf inni kun jijjiirama fiduu irratti humna gahaa waan hin qabneef OFC deeggaruun hin baasu kan jedhu ta'e. Akka sadaffaatti kan diinagdees qabu kan caasaallee ijaaratee aangoos mi'aa isaa beekee baratee diinagdee harkaa qabu kan miseensa hedduutu gara miliyoonatti lakkaahamu harkaa qabu OPD yoodha.
So the best alternative OPDO filannaa kan jedhu irra kanarra gahe jechaadha. Maaliif Itoophiyaa tursiisuun silattuu filannoo waliigalaa ture akkuma amma inni jedhaa jiru kanatti garuu uummata keenya biratti akkasitti filatamaan hubatamaan turre. Kanaaf OPDO'n tun immoo uummata keessatti jibbamtuudha. Isiin akka jaalatamuu dandeettu haa goonuu kan jedhu ture jechaadha. OPDO'n jibbamtuudha fudhataman qabdu. Isiin immoo hanqinni isiin qabdu caasaa dhabdeetii miti nama achi keessa miseensa dhabdeetii miti diinagdee dhabdeetii miti yaada jabaa isiin qabdu uummata birattis jaalala hin qabdu tokko yaada isaa uumuu fi lammataan immoo uummata biratti akka jaalatamtu yoo goone isii dhaadheessaa gaafa deemnu dhimmi ABO'dha ufuma isaatiin daaliitti haa deema otoo irraa hin dubbatin otoo hin falmin otoo hin balfin otoo hin balaaleffatin ABO bifa saniin humna isaa ilaalcha uummanni qabuuf gad xiqqeessaa laaffisaa deemuun ni danda'ama kan jedhu akkuma taaktikaatti irra hojjetaa ba'an. I know this very well. So wanti guddaan taaktika kana filataniif tokko Oromaaraa ijaaruudhaaf tumsa Oromoodhaa fi Amaaraa ijaaruudhaaf ABO'n karaa inni deemu Amaaraan fudhatamaa miti. Seenaan inni Itoophiyaa irra haasa'u Amaara biratti fudhatamaa miti. Even Oromoo keessattuu taaktikaali waan ABO'n haasa'u jijjiiruu qabnaa kan jedhu ta'e. Akkamitti jijjiirra? ABO'n kan jedhu haqarraa Itoophiyaa keessatti Oromoon gabroomtee jirti, miidhamtee jirti, sirna cunqursaatti irratti fe'amee inni jedhu kun victimizing mentality victimizing mentality uummata keenya keessa ijaare gadaantummaa hawaasa keessatti baqaalaa jira. Kanaaf victorious mentality injifannoodha uummata keessatti biqilchuu qabna. Kana gochuuf ammoo Itoophiyaa matanoyyuu Itoophiyaa Oromootu ijaaree jennee dubbachuu qabna. Fakkeenyaa fi bara Xaaliyaaniidha bara lolli Xaaliyaanii fi Itoophiyaa jidduu ture jeneraatoo 12 keessa namni 9 Oromoodha. Garuu ammootii Oromoon galata arganne Itoophiyaa kana keessatti yoo jenne Itoophiyaayyuu kan ijaare Oromoodha. Oromoon uummatas ammataadha jaalataadha yoo jenne sabni kun waan pozitiivii kana fudhatee isa kaan akka didu goona. Kanaan karooraa fi kaayoo ABO'n amma haga ammaa deemuun kana uummata irraa yoo jijjiirre Itoophiyaan ijaaramuu barbaannu kun the democratic base akka yaada jaraatitti dhufuu ni danda'a kan jedhu ture jechaadha. So there was no akkuma Dr. Alamaayyoo jedhe Jawaar ilaalchisaa waan akka hin jijjiiramne. An beeka. Inni lammaffaadha. Egaa kun waan kaayoo jechaadha. Bakka gahuu barbaadan irratti taaktika isaan deemuu ittiin barbaadan ture. Lammaffaan ammoo egaa bakka kana gahuudhaaf akkamitti qabsoofnaadha. Qabsoon karaa hidhannoodha Itoophiyaa dimokiraatessii san tursiisuu hin dandeettu. Diiguu dandeessi jechaadha. So yoo karaa qabsoo hidhannootiin itti fufne injifannoon Oromoon fidu kun Itoophiyaa diiguu danda'a. Sun ammoo tuyyuu dimokiraasii jennu fiduu hin danda'u. Kanaaf karaa nagahaatiin qabsoofna jennee uummata barsiisuu qabnaadha. Karaa nagahaatiin barsiisna yeroo jennu immoo sabaan gatii bilisummaadhaaf baaftu sii xiqqeessaa. Lubbuun nama baay'ee hin qisaasamtu. Dinagdeen baay'ee hin baddu. Jennee yoo barsiifneen ilmi namaa waan simpil ta'e sammuun isaa yeroo dhaga'u ni jaalata waan ta'eef the tendency of acceptance yaadni kun fudhatama uummata biratti qabaachuun isaa guddaa ta'a. Inni karaa hidhannooti jennu kun wareegama guddaa nama baasisaa wareegama guddaa baasuun immoo tuyyuu booda yoo milkiillee hin finne uummanni keenya bilaa keessatti dararama kan jedhu kana egaa warri walabummaa jedhu kun hundumtuu isin sobaa dhugaa miti garaa isaa keessatti isaan hundumtuu Itoophiyaa ma yaaduu jennee yoo itti himne sabni kun bilaa keessatti isin fitu malee isin ajjeesisu malee ittuun amanan yoo jenneen nurraa fudhatanidha. These were the tactical approaches that were designed. So sabni kana beeka hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf uummanni Oromoo kana hin beeku. Maaliif? Dhugaa dubbachuun Oromoo keessatti baay'ee waan hin dagaaginiif namni baay'een sodaatee ukkaamamee otoma beeku cal'isa jechaadha. Yaada kana osaa keessatti bara 2016 from victimizing mentality to victorious mentality kan jedhu kora osaa kan bara 2016 biyya Awurooppaatti ta'e dura ta'an yeroo sanii Dr. Heenok Gabbisaa ture. Teemaan isaa guutuun akkamitti Oromoo sirna waa'ee sirna gabrummaa otoo hin ta'in sirna injifannoo kan duraan Itoophiyaa ijaarre jedhu kana barsiifnaadha. You can reference back in 2016 Teemaan Osama Alakkature. Why ideologically Dr. Heenok fi Dr. Jawaar waan yaada tokko waliin qoodamaniif teemaa kana isaantu fide osaayyuu almost yaada OPDO achi keessatti dagaagsamaa dhufe jechaadha. Hawaasota keenya keessattis bifuma wal fakkaatuun ergaa yaada kana faffacaasuun calqabameen booda even sadarkaa hawaasotaatitti koreelee Oromoo keessa namni seenu warra sabboonummaa dhaadessu warra ABO deeggaru warra yaada ABO deeggaru ton ta'in namoota biraa akka ta'an dhiibbaan guddaan godhamee bara 2015 irraa almost haga gara 2018tti really dhugaa dubbachuudhaaf bifa nama gaddisiisuun hawaasonni keenya kunuyyuu infiltreetoroota
warra yaada OPDummaatiif Itoophiyummaa kana faarsuun hedduun isaa qabatamaa dhufe jechaadha. Har'allee effekti san keessaa hin baane miti. Tell you the fact. So har'allee har'uma kanayyuu jaarmoota kenna kanniin wanni laamshessee biyya alaatitti hiriira bahuu nu dhowwaa jiru cinaadhaan dhimma akkasii kana jira jechaadha. So OPDO'n akka malee harka naqattee Oromoo keessa harka malee harka galfattee Jawaar mataan isaa amaneera. Waggaa 9 guutuu gaafa biyyatti galee OPDO wajji hojjetaa ture waggaa 9 guutuu. Ani wanneen hojjedhu namaan jaalatamuu dhabee otoo hin ta'in ejjennoo kan koo gaggeessaa jedhee himeera. So ejjennoon isaa takka hin jijjiiramu. Inni har'a jedhullee inni harma jedhaa jiru kunis waanuma duraan itti amanaa ture ani waan sirriitti isa beekuuf yoo barbaachisaa ta'e anaaf inni bakka takkatti miidiyaa irratti wal falmuu ni dandeenya. Any of these things akka inni haaraan ta'e tokko kana. OPDO dhaadessuun illee taaktikuma itti akkuma duratti isin jedhe kana yaadamee filatamee duraanuu itti yoonna jedhe. An akka amma yaadutti wanti natti mul'atu jaalala onnee keessaa OPDOf qabu Jawaar duraanuma qabaa. Amma jaalala onnee OPDO qabu santu kafaa of keessa seenaa jira jedheetiin yaadaan. Kanatti mul'atu jechaadha. Malee Jawaar yaada isaa hin jijjiirre, qabsoo karaa nagahaa jedhus hin jijjiirre, Itoophiyaa tiksine jedhus hin jijjiirre, alaabaa Oromoo waan biratti namni arguuf duraaniin ABO'dha sehaniin, miseensa ABO sehaniin, miseensa nama sabboonummaa fi walabummaa Oromiyaa, birmadummaa Oromoo deeggaru hawaasni keenya itti fakkaate malee he was not supporting it. In fact, walgahii osaa bara 2012 irratti ani walabummaa Oromiyaa hin deeggaru. Imagine this is an intellectual space. Hin deeggaru yoo jaalattanis yoo jibbitanis ani dhugama isinitti himaa waan itti namanne hin deeggara jedhee isinitti himu jedhee dubbateera in public. Garuu publikiin kenna beekaa? No. Sababni biraan hin beeku. So kanaafi Jawaar ejjennoo isaa waan deeggara hin qabu. Ammas tendensiin isaa wanni inni gama OPDOtti dabuuf wanni inni PP mataasii OPDOdha jedhee yaaduuf wanni PP'n jaarma Oromooti jedhee yaaduuf simpatii qaba OPDOdhaaf. Gara nyaattoo qaba jechuudha. Gara nyaattoon kun waa baay'eedhaan walii hidhama akkuma namni baay'een hin beeku ta'a. Gaafa barataa tures gaafa qorannoo gaggeessus asii gaafa biyya deddeebi'us namoota inni bira taa'aa ture beekan fiizikaalii warra hooggantoota OPDO. Kanaafi dubbiin tun saba keenya keessatti qulqullooftee ol baatee waan hin dubbataminiif malee yaadni isaa kanuma ture. So gaafa biyyatti namni marti galee 2018 kana injifannoon dhufeera jedhee namni mirqaanaa tures ajandaan keenya kana booda waa'ee misoomaati. It's only about development. Bilisummaan dhufteerti jedhee kan dhaadhasaa tureef waan kanatti amanuuf. Walumaa galattu Itoophiyaa keessatti dimokiraasiin isaan baanan kun jechaadha. Jiraannaan OPDOnis akkasuma jetti baay'isee. If you remember the whole program of OPDO, already walqixxummaan sabaa sablammootaa dhufteera, dimokiraasiin dhufeera kana booda waa'ee misooma haasofnaa kan jedhu. So he just continued what OPDO says. Watakkaa garaagarummaa takkayyuu hin qabu jechaadha. Kan seenaa duubee Dr. Alamaayyoon kaasee ilaalcha kanarraa kan ka'e duraanuyyuu Itoophiyaan tun itti fuftiin jiraatti jedhu irraa kan ka'e humnoota Amaaraa kanaa wajjin walitti siquu baay'ee yaalaa ture. In fact 2007 irraa jalqabee aga gaafa 2013 waggaa 6 guutuu dhiisi Jawaar wanni kun hin baasu. Dargaggoo Oromoo karaa jallisuudhaaf si keessaan Itoophiyaa fudhachiisuudhaaf waan kana godhaa jiru jirri kun boru ganamas illee si ajjeesu yoo baay'ee si obsaan haga galma miligeettu qofatti si obsu achi yoo gahan si ajjeesu dhiisi jara kan otoo jennuun otoo itti namni baay'een beeku otoo itti himu akka waan humnoonni jaraa kun dimokiraasii fudhatanii walqixxummaa sabaaf lammii fudhatanii itti goggogaa ture. That itself is because of his core belief Ethiopia will continue. Jara wal jaalatee jarri isaan jaalatanii otoo hin tahin Itoophiyaan itti fuftii waan ta'eef namoota kana hojii jiraachuu deemna kanaafuu itti maxxanuun narra jira kan jedhu baay'ee akka malee persuasionii kanatu isa dogoggorsiisa jechaadha. So ammas dogoggorri kun bakka malee isa geessaa jira akka nama mul'atutti akkuma argaa jirtan sabni bal'aan Oromoodha Niizerlaandii keessatti yaanni inni uummanni itti dubbatuuf yaanni Jawaar deemuun adda adda. So faallaa uummataa faallaa hawaasaa deemaa jira jechaadha. Alaabaan inni jala taa'e mallattoo bilisummaa, mallattoo birmadummaa, mallattoo hegeree Oromooti. Wanni inni haasa'u waa'ee kaayoo faallaa qabsoo saniiti. Alaabaa uummanni jaalate kana. So it's contradictory. Amma humnaan waan anamanu narraa fudhadhaa jedhaa jira malee uummataan. Jaalattanis jibbatanis na jibbitanis jedhee na jibbitanis ani kanuman jedhaa jedha. Yes yoo ati wanni inni jedhu waan gaariin ta'een uummanni jibbuun oolu. Abiyyillee akkasuma jedha. Abiyyillee Itoophiyaa tiksa jedhaa kanumaaf jibbameef. Kanaafuu iyyuu wanni gariin saba keenya keessatti haaraa tahee haa mul'atu malee innis waan jaarmaa siyaasaa keessa seeneef ifa of baasee haa dubbatu malee that was his belief. Kanaaf gara sadiin jijjiirama guddaa irraa argu
Gama biraatiin isuma Dr. Alamaayoon jedhe Abiyyi wajjin wal falmuun kunuyyuu jijjiirama guddaadha inni jedhe kana sani jijjiirama guddaatti hin fudhadhu akka kiyyatti maaliif ammas haasofni Jawaar isuma 2018 waan deebisu malee kan jedhu achis bira tabree miti bara 2018ttis OPDO'n dandamattee aangoorra turtee dhiifama walii goonee karaa araaraatti deebinee nageenyi akka bu'u kan jedhu Abiyyis kanuma jechaa ture yaadattoo ta'e laangweejiin kun jechi kunni jechoonni kunni jechootuma bara 2018 uummata keenyatti hin gowwoomsan dhiifamni haa ta'u araarri haa ta'u nagaatti haa deemnu jedhamee gaafsanis OPDO'tti kennan so ammas haasofni amma deemaa jiru maa inni araara haa buufnu nageenyi haa bu'u jaalalaani wajji jiraannaa kanarraa kan hafe yoo kan goone taate biyyis ni diigamti isinis ni badduu jedhee uummata sodaachisuutti jira jechaadha so kana jechuun immoo maa inni Abiyyiin wajjiin araaramtaniitumaan nagaa wajji jiraadhaa jechuudha Abiyyi wajji gaafa araaramtummoo inni aangoo morra ture jechaadha maaliif konkolaataa diraayivarii jechuun haa ta'u waan jedhu kana qaba so he is still consistent jijjiirama wayiitu ani akka namni jedhu kana irra wata kayyuu hin argu garuu consistency isaa rakkoo qaban jedhu yani consistency isaa gaarii ummata birattis gadi bahee mul'achuu isaa gaarii imagine baraan isin jedhu kana keessatti gaafa OMN uumamu dameeleen OMN harki caalaan isaa koree keessa namni jiru ijoollee miseensota abaa'ooti suutaan ilaala nama isin jedhe kanarraa kan ka'e qulqulleessaa dameelee ijoollee sabboontota hunda keessaa qulqulleeffamaa dhufe why they don't support this idea of coronation of the OPDO so rakkoon kun bara dheeraaf deemaa dhufe amma ifaan ifatti ol bahe malee waggaa afran ijoolleen Oromoo qeerroon beekeessatti qabsoo qabaa turte san yaada kana duyda duubatti akka malee kunuunsaa dhufanii bakka kana gahe amma OPDO'n kuftee jennaan deebi'ee dhufe ammas uummata biratti fudhamusii dhabuun isee waan mul'ateef akkamitti immoo tooftaadhaan deebinee fudhachiisuu dandeenya kan jedhutu deemaa jira na fakkaata malee Jawaar irratti ani jijjiirama tokkoyyuu argaa hin jiru.